akkam jirtas jennee dhufnee sin gaafannu kanaaf yaa goota koo goota gameessa koo biyyoon sittaa salphattu maal jenna ree jabeessa koo geerartuu gaafa barkumee ishee maayikiidhan geerartuu gaafa markumee yaasa maayikiidhan garaa diinaa gubee ajeekoo fakkaattiin kan keen jiru akkatti dubbattu beektaa bakkatti dubbattu beektaa isa raamooti kan boruu akeektaa maqaadhaaf bakka hin qabdu garaaf duyyaa zaree ajjeesee mirgaan galu taaddasaa birruurraan baree reeffa allaattii nyaachisuu badoo dilgaasaarraan baree waltajjii irraa geeraruu alii birraarraan baree jettee dhaamtee laata moo lakkii yaa saba koo lakkii yaa qomoo koo mee waliin nyaatinaa walii galaa alaa galaa walii tolaa diinoof lolaa tokkummaa waliin tokko ta'a diina ofirraa qolaa walii galtee dhabdanii nu miitan gidduutti mucaa taphateen qufne calaastan kichuutti ajeekoo anaa calaasu. Kana boodan dandeenye nagaan naa tura galatooma hin dandeenye. Firii guddaa galatoomii gootatu olmaa gootaa yaadata ulfaadhu haadhoo koo kan akka keetii kana faa yoo qabnu kana faa gaafa agarru haaceen hin duune jenna haaceen irras hin duune figadee dhaloonni isaa daraaree dhufaa jira dhaloota daraaree dhufaa jiru kan ammoo qabachuu kunuunsifachuu nu barbaachisaa jechuudha. Inni biraa immoo warroonni emoojii boochaa galakkistan kun inni dhiisaa maaloo afaan tokko dubbannaa mi dhiisaa in barbaachisa guys hundi keessanii TikTok ni nugguraani miira keessaa baadha har'a boo fotoon taane firaa yeroo takka har'a boo fotoon taane haaca yaadachuudha goota immoo akkaataa barbaadamuun yaadatama waan ta'eef boochaanii miti sinii galee miti isinis miira yaa'u dubbiin tokko tokko miira kan nama tuqanii jirani isa obsaan dhaggeeffadhaadha miikidhaa carraa tokko kenninee fi warra taantis deemnaa jechuudha. Miiki itti fufi. Olmaan kee tulfaatee kanaaf naa ooltee rakkinaaf gadadoo kan afaan argitee anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baaduun silee ansinii hirraanfadhu. Anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baaduun silee ansinii hirraanfadhu. Hundaa dandeessuu koo yaa bara fakkaattu narra gaasiif baha kan akka kee hin jirtu rabbaanaa fi si uumee. Hunda kee tottolchee keessa kee fi bifa kee wal qixa bareechee jireenyi koo marri jireenyi dacheerra si malee naan ta'u waa hundi waa mara anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baduun silee ansinii hirraanfadhu. Durattuu yoom sirrii turte dagalee otoon si kadhu ennaa deemtu yoom fakkaata gaabbitee akka deebitu. Nan beeka otoo hin beekin akka deemte na darbite garuu maal godhuu garaan koo dhufa makee yoom furate achis badiin qabdu anis qulqulluudha koo waliin jiraannaa. Namna kamiit of dhokatee miira isaa sobee jiraata dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiru filata jaalala nu jidduu jira of sobuun nu baasu beeki deebi'i
ani sinega nu walif nu me rabbi kanam beke atu isa jirta jalala nayadin halalatese dafikotu yo dandes anis nangabede bise kesa kona dirkisis anis nangabede bise dugatu na dirkisise ormi biya bahe biya ormatafu ya rabbi mafnu gote oda gihjidi menu basi hoda ya rabbi mafnu gote oda gihjidi menu basi hoda borna darba jette lamiko gaf biya batu jirun abjutate sabakof rakol lakutate Kilensi biyorma mako pasirasa murtesi murteke ajarabbi basa olilalan samida samini fagata gadilalan dache ni jabata dache biya orman ishen iyo jirtu Garajabetti da malana manimtu ormi biya bahe mal kanani qaba biya sayadatit yadan qalbi qaba ananani ya lamitiya ananana ya qumutiya ananani ya sabatiya ananyatu ya qumutiya nu yadaddu ya rabbitiya Ya datu ya guftati ya Rabbi nugatu Galatoma Sifu hundi keessanuu guddaa galatoomaa isiniin jenna amma deemuuf jirra galgala sol arguu dandeenya rakkoon hin jiru guyyaa gaarii keessa jira isatu kooliin jira du'e malee seenaa isaanii keessa jira hedduu galatoomaa iddoo isin galateeffadha warroonni tokko tokko moo nama rabbashtanii nuti warri udduu arabaa yaadateennee mana namaatti bira distii dhaabaa ruuzii affeellaa jiru waa'ee gootaa hin beeknu namni seenaa namaa dhagate nama abbaa malee dhalate nama goodaa namatti dhalateedha malee namni namummaa isaatiin dhalate goon eenyu fakkate namni beeku gosa adda addaa illee hin darbatu. Hedduu dhabne numaaf wareegaman malee yookiin ofii isaaniitiif faayidaa isaaniitiif gahee isaanii maallaqatti nyaachuudhaaf wayin ofii isaaniitiif gochuuf osoo hin taane numaaf jedhanii isaatti gandummaatti hojjetatanii wanni akkanii otoo hin taane isaan saba hundumaaf qabsaa kan turanidha. Galatoomaa eebbifamaa galata hedduu narraa qabdan dhugaa waaqayyo ulfaadha dhalatanii jedha hunduma keessaniin eebbifamaa. Umurii dheeraadha. Badhaasa dhugaa dubbachuuf sagaleen kan keellee wanti ati nu qoodaa turtellee yaadachiisa baay'eedha. Na badhaasa hundi keessaniyyuu namni 1,000 fo'ii fooloo godhaani. Inna badhaasa guyyaa gaarii siif haa ta'u siin jedhaanis obboleessi kee baay'een si jaaladha baay'ee si dinqisiifadha. Oromtitti sagalee maannoo walaloo qaba jettee ol galtee miyuutii kaafadhume. Na ossi harkise. Kam nagee jirtu? Nagee walaloo qabdaa? Yaa. Ish itti fufi. Hayish. Haati. Barsiisaa seenaa sirrii diigaa seenaa har'annee geeraraa gaafa xiiqii dhiira gaafa barkumee jeneraala tokkummaa Pirofeesara Haqaa Haacaaluu hunda caala tokkicha akka maqaa
kan lafa irra ajjeefnaan seenaan lafaa lallabee goota onnee ummataa keessaa du'uu dadhabee goota gaafa xiiqii jabaa gaafa diddaa hayyuu sammuun qaraa ka onneen ibiddaa qaroo ilma oromoo kan uummata uumaa kuulamaa qaroo ilma oromoo Sorry. Amma itti fufi. Follow godhani Oromtitti jajjabeessanii guys hundi keessan. Itti fufi. qaroo ilma oromoo ka uumaan kuulamaa qeerransicha amboo yaa ilma tuulamaa akka jedhee haaceen na yaadataa jirtu moona dagattan oromoo ani haacee hundeessaatii dhalataa mucaa amboo utubaa ogeessaatii birmataa guyyaa rakkoo oromoon kaabaa kibbaa jirtu fooniif lafeen koo qomoon koo bahaa fi lixaa jirra jedhaa koodee koo gurra kan koo biyyeen duutus ija koon isin arguu dhabee akkam jirtu jaallan koo jaallan irbuu koo qabee isiniifan dhangalaasee bishaan miti dhiiga koo mee ittiin naaf tokkoo ma'a injifadhaa diina koo haacee jedhaa ooluun hin ta'u galaa koo bakka isiniif buuseeraa guddifadhaa ilmaan koo hedduun keessan na faarsitanis maaluma galaan koo kaayyoo kan koo galmaan ga'aa hin nyaatinaa irbuu koo kaayyoo kan koo galmaan ga'aa hin nyaatinaa irbuu koo isinittan kennee deeme imaanaa saba guddaa ani isiniif akeekee dhaloonni itti muddaa ani isiniif akeekee dhaloonni itti muddaa galatooma. Thank you so much Oromtitti Habibti. Thank you. Baay'ee si dinqisiifadheen jira. Guddaa tokko na galatoomi. Biyyee jalaa qoqqooqaa biyyoo jalaa hundumaa danda'ee baadhee naaf guddistuu laata wabii koo sinittan laadde giiftii koo sinittan laadde anoo biyyoon ganna qabee danda'een jiraadha. Sinoo na yaadattuu laata guyyaa hacee jettanii na faarfattuu laata. Ani amboof hin duune yookaan ammoo wallaggaa si yaadeera Oromoo koo yoomi guyyaa wal argaa. Ani arsiif hin duune yookaan ammoo baalee yookaan salaalee garuu gaafa gandummaa wal faarsitan madaan koo natti caale. Ilaa ani wallagga ani shawaa jettanii waliin qoodinaa gandaanii nuti Oromoon tokko hin faffacayinaa addaanii. Isin Oromoon tokko hin faffacayinaa addaanii tokkummaa jedheen siniif sirbee deeme. Kanaaf yaa Oromoo gandaa fi kutaadhaan waliif faffooyinaa anoo silaa darbee meenaaf hin booyinaa. Lubbuun koo yoo darbes seenaan koo baraan jiraata garuu Oromoon iyyaa tureef Oromoon ani wareegameef tokkoomoo dhabuunsaa garaa koo na nyaata jedhee dhaame haceen ol jireen ulaalee har'a wal qoqqoonna baalee immoo salaalee lafeen itti cabee dhiigni itti dhangalee isin waraanu jedhee isin abaaru. Waaqni uumaa Oromoo isinaa tokkoomsu hubatee isinaa laalu. Nuun jedhee nuuf dhaame laata haceen nuun hundeessaa inni seenaan banne kaawwate nu keessa hacee koo yaa hacee goota hin qabne fakkaattii. Geeraraa gaafa baarkumee jabdu akka gaaraa. Waa'ee kee gaafa hin yaadadhu keessa koo na guba hunda koo na aara hacee koo haddeetti baate fakkaattuu agarii tulluu gadi jenneef bullaaf malee sodaa jalatti hin bullu. Elemoon eessuma kooti abbisheen abbaa kooti waaqoon wazila kooti hacee koo jabduu koo atoo goodee kooti of biraa si dhabuun baay'ee natti qorre natti karfaffaa'e anoo gaafa guyyaa si biran dhufa arraaf obsee taa'ee
Gaafan dhufe ofitti naqabisittan gala kooduu oolee bula malee dhufuun kiyya sin oolu. Guddisa garaa guddattuu gudeeda hundeessaa boossaa guddisa garaa guddattuu maalan godha re'aa koo si dhabuun koonollee boo'es dhiisee hundattuu. Dhugaa kee hin gatin haqni kee hin badin dhugaa kee waaqayyo nuuf barbaadu. Ila walaloo xumureera waan akkasii dhaamee deema. Maal inni beektani? Harri kan yaadachaa jirru goota keenya goota jabaa goota onneen gaaraa kan fakkaate takka hin qabne kan nuuf jedhee wareegame Oromoodhaaf jedhee kan wareegame kan Oromoo qofa miti addunyaa guutuun namni isa faranjiin illee kan isa dinqisiifattu hacee gaafa jedhan kan lafti raafamtu goota akkasii obbiraa dhabnee kun waggaa jaaguunneerra. Inni gaafa Oromoo jirtu nuun jedhee jireenya keenya nu gaafachaa ture. Nuti garuu har'a dhugaa isaa dhabnee kun waggaa jaaguunneerra. Obbolaa lamaantu wal ciree wal nyaachaa waggaa jaaguunne. Asii gandummaa jennee achiis gandummaa jennee gandummaaf farsaa oolu. Warri gandummaadhaan haceen gandaaf jedhee hin duune wallaggaaf hin duune haceen shawwaadhaaf hin duune haceen amboof hin duune haceen warri maqaa gandummaatiin afarsaa ooltan lafeen hacee hundee qoree teessinaa waraanu dhiigni hacee hundee galaana teessinaa fudhatu warri maqaa gandummaatiin seenaa gosa darbanii seenaa abboota kalee balleessaa ooltan. Kanaaf maqaa kanaan immoo haceen goota keenya goota jabaa akkasii obbiraa dhabnee goota keenya goota jabaa akkasii guyyaa har'aa wal dhabnee afaan walii wallaallee dhugaa walii wallaallee ofii wal cabsaa wal sakaallee har'a ga'uun keenya iyyuu caba guddaadha. Kanaaf yaa Oromoo haceedhaan boo'inaa. Haceen jira. Haceen lubbuu isaatu darbee malee seenaan isaa jira. Fakkaattiin isaa illee jira. Kanaaf hacee keenya biyyoon sittaa salphattuu ayyaantummaan kee dhaloota haa biqilchuu lafeen kee dhaloota haa biqilchuu dhiigni ani gama akka waan tokko haceeran hin jenneetti yaada. Walaloon isaa barreessu nan qubsu addaan kutee ba'e. Maaliif jennaan nama eenyu hin jiru. Haceen nuuf boo'icha osoo hin taane nuuf nama boo'ichaa osoo hin taane nuuf nama boonichaati kan ittiin boonnudha haceen keenya. Eegnu immojii boo'ichaa asirra tarreessinu kana dhiisnee maal jettanii barreessitan kun asirratti ayyaantummaan isaa nuuf haafuu yookiin immoo hacee koo si yaadanna jedhaa barreessaa. Waa'ee boo'ichaa asirra fidinaa micayyoolee tiiktaa kana dhabuu danda'a waan ta'eef hacee koo Neetworkii qabate gaafachaa. Firii neetworkii qabaanee jira. Mucayyoo takkamaa buustanii walaloo qabaa jennaan ol galchanii maa buustan? Barreeffadhaa sin haa galchuu. Meeshiin na godhaa namni walaloo qabdan akkasuma sirba hacee afaaniin qindeessuu dandeessan. Ol isin harkisnaa meeshiin na godhaanas abdii warroota mudii tara qaba hunda isaanii meeshiin godhaanii. Innaa warra gastii kanarra jirammoo fooloo godhaanii. Eenyuudhaaf? Jaamsi walaloo qaba kennaan si galche. Jaamsi firii sana fakkaata Ibiroo Shaashee kana. Okay, jaamsi itti fufi. Miyuutii kaasme. Walaloo hin qabu inni. Barreeffadha namoonni bira. Ol isin. Ibirootti fufi. Ayya.
Eegalu eegale yaa. artistii aartiidhaan biyya guutuu faarsee hojii hamaa kamtuu lubbuu kan kee baase ati hamaan dalagnee ragaa baana hunduu dhugaa saba keetiif waltajjii irratti lallabdee sodaattee of duuban deebine waan diinaan jedhamuu qabu diinatti achi jettee icciitii dhoksanii qola dhugaa keessa galchanii saba taphachuuf jecha saba gowwoomsanii hawaasa galee rafee ofiin tuttuqanii hin rafinaa maaf raftan jechaaf manaa nu yaasanii hin rafnu maaliif rafna kan inni nyaatee jirutu dhiiga keenya kan irra faarsaa jirtantu biyya keenya kana jedhee dubbate Haacaaluun beekaa biyyaaf fiigu namarraa cabsuun kun miidhaa caalu Haacaaluun nagaadha nama sabaa fi saba lammii hundaaf tola oolu akkana jedha Haacaaluun osoo jechaaf carraa qabaate akkam nagaa jirtu Oromoof Oromiyaan ana carraa kootu sin gidduu na kute ani deebee jira deemsa deemeen galle fageenya akkanaa deemeen beekuu yaa tokkollee imalli koo fagoo qaamni koo nan dhiigu natti dhiphattus olii gad hin fiigu asin jiru beekaan itti himatanii rakkoo namaa hiiku firaan koollee biyyee wanni biraa hin jiru rimummaan na iyye ani deemee jira nagannaa ta'a kaayyoo koof maatii koo bakka koo naaf bu'a kana jedha sila walaloon Haaceetti gabaabbata kun xiqqaadha hammasuma irraa xiqqoo waayyaa dadhiyoo. Ayyee Ibroo kiyya galatoomii. Ibroo qaqqabaanii fooloo godhanii hundi keessaniyyuu namoonni biraas namoonni qabdan abdii namoota galchite jira. Namni hin galchin jiru osuma hin galchin. Okay, sabboontu walaloo qabdaa moo sirba isaa qindeessuu dandeessa? Ay, walaloo xiqqoo tokkoon qaba. Ish, keep going. Itti fufi. Ayyee. Haacaaluu Hundeessaa jabaa goota. Haacaaluu Hundeessaa jabaa qaroo sabaa biyyeenni ulfaatti laadinni qorritii.